Warahmatullahi wabarakaatuh. Maasha Allah. Rabbi umrii isin haa dheeressu, ilmi illee Rabbi isin haa barsiisu. Anis nama akka keessan kanatti sheeka jala gattaa'ee kitaaba barachaa ture. Sheeniin ani yeroo dheertuu irra baradhe Sheekh Ahmad Watarii. Isaan dura Sheekh Zabuurii illeetti qara'eetiin jira. Namuma gaafa kitaaba qara'u san qaceelloo bulbulee qaceellootti bulbulee qara'ee irraa tokko. Hireen barsiisuu immoo suni murtii Rabbiiti. Waan Rabbi namaa mijjeesse malee ilmii barteefillee darasaan si dura gatteessee jilbiibbattee sirraan barattu. Ammoo haa ta'u, nama yeroo dheertuu waa jarrabe wayiin isinii hima. Gaafa seenaa tana wanni irra yaadadhe, kitaaba xixiqqaa tokko jira ka dur tooyida irratti qaraasifnu, "Khuz aqiidataka min alkitaabi wassunnaa" kitaaba jiru, aqiidaa tee Quraanaa fi hadiisa irraa fudhadhu ka jiru. Akkasuma kitaaba ammaas "Alwaajibaatul mutahattimaat", dirqamoota baruun namarratti dirqamaa, waan baruun namarratti dirqamaa kitaaba jiru, risaalaa xixiqqoo ni beeytanii. Amma yeroo ammaa namni yeroo Quraana buuse isa qaraa'u akkasiimi. Kitaaba kana Adaamatti hattameetiin fuudhee gadiin anaa deemu, warrummaan bulchinsa mootummaa keessa jiru makiinaa nuti itti deemnu nu wajjin karaarraa yaabbatee, Adaamumatti nu wajjin yaabbatee. Inni bulchinsa naannoo karaa Boroodaa kana waan ta'eef bakkuma san beekaa, bakka biraa hedduun beeku. Dawwalee, ashabbaarii guddaa tokkootu akkanatti nama sadii isaa wajjin nama afuriin deema. Namni sun, namni lama darasaa Sheekh Abdullatii fi tokko arraa waas nu wajji dhufe. San irratti qissaa tana yaadadhe. Karaa hidhanii, waraanni qawwee qabatanii karaa hidhanii, jilbiibbatanii akka waan makiinaan ceenee baanutti makiinaa san dhaabsisanii, akkasumatti xaabiyaa galchanii, tasaafaarii warra imaltoota hundaa'uu deebisanii, nu afran achitti mana hidhaan nu hambisan kitaaba kanaa wajjin. Wanni tun waa hedduu wali qabatti. Waa sadi faa wali qabatti. Wanni qissaa tana isinii himeef, yeroo kan nu hidhe kun bulchootuma araddaati. Ashabbaarii guddaa Usaamaa bin Laadin qaban se'anii isaan hogguu sanitti jechuudha. Warri isaan ajajatti kannan jechuudha. Guyyaa tokko hidhaa nu bulchanii, guyyaa lamadaa ragaa jarri kun ashabbaarii ta'uutti fidaa jennaaniin, warruma majlisul aalaa kan mudawwar uffatee deemu, kan imaamaa qabu nu fidan. Jarri kun ashabbaarii kun faan akka gaarii beeknaa, ashabbaarii guddaa ka biyya tana balleesse isa jaan ana keessaa jechuudha. Namni lama darasaa Sheekh Abdulatii fi Sheenillee ni beekaa. Mee ashabbaarii ta'uu san ragaa maal qabdanii jedhe achumatti anummaan jechuudha. Kitaaba kana galgala laalaa bulanii waa takka aayatuma Rabbii malee irraa dhabanii, hadiisumaa fi aayata malee waa takka irraa dhabanii fidanii dhufan. Garuu bakki isaan keessaa qabatan qalamaan tuqanii aayatuma Quraanaa ka "Qabsaawaa qabeenya keessaniin, lubbuu teessaniin, arraba keessaniin" jiru kana irra deebi'eetu ni beeytanii, aayatuma kana jala sararanii fidanii, "Kunoo kaafira arrabsaa, horii isaaniitii saamaa, harkaanis seeyfii mataarraa muraa" kitaaba juun deemaa jedhan jechuudha. Darasti Sheekh Abdulatiif tokko Riyaadaan deemata, Riyaadu Saalihiin deemata, kuni kitaaba nagayaati jedhanii fuudhanii kaayan. Ahaa. Amma kaati himte kun kitaaba kanarra hin jiru hin jeen. Hin jiru, kun kitaaba nagayaati. Kitaaba Imaamu Nawawi nama nagayaa jee jechuudha. Mana kee hin jiru? Ee, hin jiru kun. Kan akkamiin itti godha jee akkanatti darbee beektaa? Riyaadu Saalihiin fuudheetumaan waraqaa tokko osoo hin garan galchin akkumaan akkana gabbanetti aayatuma san banee irra qaree jechuudha. Kunis numa qabaan jeen. Ogguusinan afaanis Rabbi naaf kenne niin qaba. Aboo, gurbaan kun xiqqoo wal lola qabna. Mazaaba keenyaa xiqqoo adda Islaamuma keessatti hinaaffuma saniif jaa isin hin sobini, waa takkas hin ta'u, masgiida deebi'aa, darasaa fi sheekota masgiida keessaniirraa kitaabni kun maali jaa deemaa baraan jeen. Warri mootummaa fuudhanii hoggaa masgiida dhaqan, kitaabni kun maali hogguu jaaniin, anis niin qaba jee darasaan hundi keessumaa ba'a, wannuma khaliixuma keessaa gabbaasa. Ohaa, dubbiin nu galte, kun jarri nu kijiba jaaniiti. Guyyaa 2 hidhamnee achitti, guyyaa sadaffaa baanee. Wanni qissaa tana isinii himeef, majlisninis majlisuma gaafa dura akkas nu godhaa ture, har'a warrummaan gaafas akkas nu wajji godhaa turan ilmiidhaa fi ulamaa diin hawaasa kaddamu jiraarra akkasiimi. Lammaffaa, bulchiinsi gaafa san akkas nu godhaa tures, ministeera biyya tanaa Doktor Abiyyi nama jijjiiruurra yaaduma isaa san jijjiiruu irra wayya. Naannoo Suqul kanatti. Kan rasaasa kaartaa guutuu itti fixanii ajjeesanii jira. Kan naannoo Calanqoo kana dhalate, maqaa isaatis niin beeka, Rabbi rahmata haa godhuufi. An amma wanni jedhuu barbaadu, quufni sun, nagayni sun akka karaa irraa isin hin baafne. Arra yoo akka feete qaraate, namni maa qaraate siin juu ni jira. Diin kee gatteessee yoo baratte, maa baratta namni siin juu ni jira. Dur bar maa baratta hin baratiniidha bar qabsoo wanni irra turte malee, hin dubbatin maa dubbattaa mi bar, maa qaraataadha bar. Akkasiimi namoonni tokko tokko itti dhiyeenyaan kaniin anilleen itti dhiyaadhee nama ilaalcha fokkotaa qabu wajjiin haasawaa ture. Aboo, ummata addaan hin baasinii. Hawaasa kana walitti hin buusinii. Mee ilaalcha kee kana ifiifuu booda akka inni nama hin baasne agartee irraa deebitaa. Ilaalcha kee kana garuma keessa dhiifadhu. Hawaasnummaan akka addaan hin baane tokkummuma hawaasaa irratti dalagii jee namaa wajjin haasawee amansiisuu dadhabee jira. Ani har'a Kombolcha kana mee waa irraa isinii haa himu. Magaalaa Kombolchaa ni beektanii mi? Araddaan amma irra jiru tunis araddaa burqaa nagayaatii mi? Araddaa nagaya burqisiiftu Rabbi haa godhu. Ani irra hedduu Kombolcha kana yeruma qabsootiin dhufa, takka immoo dogoggoraan hin dhufe, san Rabbi irra na haa kutu. Anilleen dogoggora iyyee murteesseetiin jira. Kombolcha bakki jaaniin tun, biyyi tun waan naannoon biraan qabne, dura tokkummaan akka humna qabdu biyya tanaa agarsiise. Masjida magaalaa Kombolchaa keessa jiru san, biyya biraatii miti, Harargee kana keessatti masjida akkasii bareedu gartanii tokkummaadhaan masjida san ijaarratanii mi? Osoo khilaafni jiraate masjidni sun ni ijaarama? Kombolchaa tun madrasaa qabdi. Madrasaa sadarkaa mootummaatti yookaan sadarkaa magaalaa gurguddoo Dirree Dhawaa faan, Finfinneenuu madrasaa akkasii hin qabdu. Madrasaa Islaamaa ilaa kutaa saddeetiitti qulqulloominaan katti baratan, amma haga 12tti ol guddisu jiranii, sumuunii isaanii wali baasanii, tokkummaan ka barsiisuu danda'u barsiisee, warri bulchinsaatis gargaaree, namu waan qabu keessaa qabaatee yaadallee ta'u jechuudha. Madrasaa akkas fakkaatu san tokkummaadhaan ijaarratan. Kombolcha biyya biraatiin adda moo addaa miti? Waan biraa waa'ee qabsoo irratti waa isin haa himu. Khawaarijaa jechuu dhageessanii? Itoophiyaa tana keessaa khawaarijaa eessa goflaan irraa cabee bararuu dadhabdee jettanii yoo gaafattan, khawaarijaa Kombolchatti goflaan irraa cabe. Gaafa goflaa isii lamaan cabsinu san, an warra ulee xiqqaattullee ulee xiyya xiqqoo keessa buuserraa asi dhufee jechuudha. Namni gaafa san as jiru miti, oduudhaanuu ni beekan shabaabni amma lafaa kee kunuu. Ammoo wannin asitti ibsuu barbaadu, warri Kombolchaa kun hogguu nama jaalatus fixeen nama jaalata. Gaafa nama jibbus fixee si jibba ilaa dhumatti jechuudha. Waa takka illee osoo nan bifne. Ani nama tokko tokko ka ilaalcha addaatiin deemu, osoo jaalalti dhumtee fixanii sin jibbine, osoo waan kanarraa ilaalcha dogoggoraa irraa deebitee siirra gaariin jechuu ni barbaada. Namni gari garii kabajaa soda seya, gorsa gari gariitiis kadhaadha seya. Gorsi kadhaami beeki. Gorsi kadhaadha? Namni gari garii gorsas kadhaa seya, kabajaas sodaa seya. Wanni sodaa jedhamtu hin jirtu. Ani wanniin akka reefu Sheekh Aliyyii jeesanitti jala muree gubbaa muree isinitti himu, akka kiyyatti aniis ani gaafa kitaaba qaraanu nama hedduu mormiidhaanis kitaaba keessattis waan haaree haaree dubbisee nama gabbaasuudhaan, yeroo san warri wajji qaraanee ni beekanii beekamurraayi, gaaf tokko aqiiduma waan jee Quraanaa fi hadiisa keessaa fidaa, wanni aqiidaa jedhamu hin jirtu kitaaba fi hadiisa keessa jeen, darasaa zal godhee ani kitaaba irratti waa dubbisee beeke. Aqiidaa jechuun maan kun amma musxalaha ulamaa'iiti. Akkasiimi? Ayinni Quraanaa ka aqiidaa jiru ni jira? Hadiisni aqiidaa jiru ni jira? Wanni nuti sadarkaa duraa barannu maali? Aqiidaa saniimi? Ulamaatu irra walii galee maqaa aqiidaa jedhamu kana, waan baramu san keessa hanga tokko maqaa aqiidaa jedhamu kana musxalaha ulamaa'ii jedhaniin. Isxilaaha ulamaa'ii jechuudha. Maqaa baafachuudhaas yoo ulamaan irra walii galtee baafatan, silaa waa dilas nama rakkisu, ammoo maqaa ittiin namarraa adda bahuudhaaf, fedhu imaama haa baafatu, fedhu hadiisa haa baafatu, fedhu Quraana haa baafatu. Namni tokko Quraana baafatee yoo badii dalage Quraana jechuu wanni sun? Yoo nama arrabse Quraana jechuu? Yoo naman kabajne Quraana jechuu? Kanaafiin maqaa gaaf tokko mee waan yeroo hedduullee dubbachaa oolu, Calanqoo kanatti waa'ee bizinesaa irratti naggaadee walitti qabnee mariisisuuf. Maqaa dursan haa baafannu, lakkii ka dursun duruu nu kasaare hin barbaannu jechuu irratti naggaadeen wal dhabdee jaarsi tokko Gaara Mul'ataatii dhufe. Kunoo Sheekh Abdulaxiif illeen guyyaa san ni jira. Boo maqaa irra mormitanii sa'aan fixinaa, feetan dhaabbata fiduu deemtan san waraaboo baasaa, dalaguma nuu as baasaa jee, nuti dalaga barbaanna. Ani haqiiqatti daalachallee baafatee osoo ummata walii galche, osoo hawaasa wal lolchiisuu baate, osoo hawaasa wal arrabsiisee wal nyaachisuu baate, osoo tokkummaa balleessuu baate, daalachoo jeetumaan wajjin deemaan silaa wal hin dhabuun isaa wajjin. Wanni wal nama dhabsiise ni jirti? Waraabollee taatu maqaa baasaatii ammoo dalaguma nu as baasaa, nuti woma maallaqa fidaa barbaannaa jee. Gaara Mul'ataatii dhufe jaarsi suni. Amma gabaabinaan wanni hin ja'uu fedhu, wanni garii garii ta iddoo biraan jirre Kombolcha jiraachuun, Kombolcha duraanuu Khawaarijaa waasi goflaa irraa cabsitee biyyi nagaya taate, nuti sababa kanaan biyyi nagaya taatii wakafallaa al-mu'miniina al-qitaal jennee nuti kar tokkoon gammachuu qabna. Kanaaf obboleeyyan keenya darasoota garii garii, darasaanis beeki gaa, darasaan tun hin jirtu dharra feeti, ni jirtiirra yaa irra feeti, garii gariitiin baana, isin cufuun baanu beeki. Karaa naman deemsifne mee isin immoo karaa naman deemsifne, yeroo amma jirru kana keessatti karaan Majlisul A'laa wajjiin hin jirre, majlisni keenyaa mimma bulchoota ganda keenyaatii wajjiin hin jirre, manguddoo biyya teenyaatii wajjiin hin jirre, ulamaa teenya ta nuti akka aduutti if dura laallu, ka du'eefis Rabbi rahmataa haa godhu, ka jiruus. Fakkeenyaaf amma anaa fi Jamaal Haaji yeroo hedduu ulamaa Harargee kana keessatti mee suunsumni ulamaa Harargee eenyuu jenneeti amma dura waa waliin barreessaa turre. Suunsuma ulamaa Harargee san keessatti nama biyyaafillee addunyaa tana guutuufillee ni taha jennee yaannu keessa eenyu jira ni beektanii? Sheekh Hassan Laga Haamaa jira. Rabbi umrii isaanii haa dheeressu, fayyaa isaaniitis Rabbi walitti haa dhaabuu fi Rabbi fayyaa isaa kennuu fi arrallee khaliifaa isaanii nama isaan bakka buufatee abaluu bakka na bu'a amaanaa kana sheenitti kanneen as keessa jira. Eenyu sun? Eenyu sun? Namni gari gari akka jaan qalbi dhabarraayi sareen foon waqaalimoo kajeeltii jetti Oromoon. Waqaalimoo ni beektanii? Foon mammaranii tolchanii akkanumatti waan gartee ilkee irraa if guuran kanaan akkanuma afaan kaa'achuu deeman. Qalbi dhabarraayi sareen garii san naa kannan jettee kajeeltii jaan. Bakka Sheekh Hassan bu'uudhaaf akka Sheekh Hassani goota ta'uu qabda, akka Sheekh Hassanitti hawaasa walii galuu qabda, yaa'iin deemuu hin qabdu. Yoo akkasitti deemte kunoo inninis ni ta'a bakka bu'aa Sheekh Hassan. Inninis ni ta'a, namni hin taane ni jiraa? Amma bakka bu'aan Sheekh Hassan eenyu? Eenyu? Bara nama shakkiin qabuu jiraa fi ana wanni irra deddeebi'uu juuf waan biraatii miti. Nama dubbiin guddanne ka waan takka sheekkotiin isa wayii waa isin haa himu, sheekkota keenyaaf jechuudha. Du'aata keenyaaf fi sheekkota keenyaaf, nama dubbiin nama jidduu deemu, nama waa haasawu irra nama hin dhageenye Sheekh Aliyyi. Sheekha rakkoo takkaa as jira, rakkoo tana furaa jennee Sheekh Ali yeroo dheeraatti dubbachaa turre nuti. Osuma deemu ifii arkee jechuudha rakkoo sana. Gaafa dura aboo dhaaphaa isin ni jarjartan, isin ijoollee, isin shabaabni dhaaphaa nuun jechaa ture. Bar Sheekh Aadamii wajjin rakkoo tana furuuf, Rabbi rahmata haa godhu, taraa lamafaa sadifaa walga'iin taa'amtee bar. Sheekh Aadam ammallee qabriin isaa amma dura wayii wanni taate, Rabbi umrii isaanii haa dheeressu. Waan Sheekh Aadam murteesse, waan Sheekh Aadam jala sararee gubbaa sararee, karaan kun isin hin baasu. Kuni faashina. Guyyaa tokko faa waan sheeyni jee irra deebi'ee miidiyaa irratti hin dubbadhu, ni beeyta, waan sheeyni haasawaa ture arra san keessa deebi'ee dubbiin sheekaa sun dhugamoo dhugaa miti, sirri moo sirrii miti jee namni shakku, namni tokko tokko jaan ifumaa'uu deebi'ee shakka jaan, namni shakkii heddummaatu sa'anii kun anaayii nama tokko ka dur gowwummaan beekamaa jira beeytaa, gallii uureeti dhagaa caccabsee haadatti kaayyatee morma hidhatee maali jennaan, bar an akkaan ifirraa ifi addaan beekamuufin namarraa akkaan beekamuufin hidhadhee jee jaan. Isumaa lafa kaayee obboleessaa fuudhee morma kaannaan, yaa akhi anta ana faman ana jeen jaan. Obboleessaatiin, yaa obboleessa kiyya, ati ana, anoo eenyu jeen jaan. Akka akkas hin taane namni tokko tokko if shakkaa. Wanni nan je'uu barbaadu, haasawa Sheekh Aadam haasawe san, ka Sheekh Ahmad Watar haasawe, ka sheekkotiin murtii gaafa san kannan booda shiishii fi shiqshiqii fi qishqishiin silaa arra jiraachuu hin qabu ture. Garuu. Namni tokko tokko shakkii guddataa. Namni shakkii guddatu Rabbumaa'uu shakka jechuu dhageessanii isin. Rabbumaa'uu deebi'ee shakkaa jedha namni shakkii guddatu. Akka akkas hin taaneef ani boonni kun yeroo gari gari bakka biraa jiraachuu irra Kombolcha jiraachuun tun irra gaariidha. Wuxxeetii Kombolchaa, natiijaa Kombolchaa, firii Kombolcha fiddu ni eeynaa jeetiin yeroo hedduu dubbachaa ture. Ammoo dheeratti addaan baafachuu jiranii amma dura qaceellotti iddaan hin bahini. Wanni kun irra guddaa waan takka isinii himu. Wanni amma asirraa dubbatamu, namni nagaya barbaada. Namni nagaya hin barbaanne ni jiraa? Araddaan tun araddaa burqaa nagayaa jenneemi. Nagaya hin barbaanne, namni nagaya hin barbaanne ni jiraa? Nagaya kana wanni fidu immoo tokkummaan nagaya kana fida. Yoo tokkummaan hin jiraatin nagayni ni jiraa? Ulamaan Islaamaa akki ja'an, jechi hoggaa yaaman irra Rabbi bira jaalatamu, ka irra namas gammachiisu, kan ammoo walii galteedhaan malee dhufuu hin dandeenye jecha nagayaa kanaa ja'an. Islaamni hogguu walitti dhufe maal waliin ja'a? Assalaamu alaikum waliin ja'ami? Nageenyi Rabbi isin irratti haa jiraatu jechuumi? Salaata hogguu salaatanii fixan maaliin irraa bahan? Aboo, nageenyi Rabbi isin irratti haa jiraatu jechuun irraa bahan, akkasiimi? Maqaa Rabbii keessaa tokko maali? Maqaa Rabbii keessaayis tokko beekamaan nagaya. Allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakta, yaa Rabbi ati nagaya, nageenyillee sirraa nama gaya. Rabbi nagaya nu haa godhu. Wanni guddaan nuti barbaannu, na warri mootummaa afaan bar nagayni hujii teenya isaa hujii teessanii miti. Nagayni hujii keenya, hujii sheekotiiti, hujii du'aataati, hujii manguddoo biyyaati. Waan ajaa'iba isinitti ta'u waa'ee nagayaa kanarratti, nagayni nama ollaan nagayaan nagaya jechuu dhageessanii afaan Oromootti. Yoo ollaan kee nagaya qaba, nagaya hin qabaanne, ati nagaya ni taataa? Hadaamii ollaa hagamsaa imimmaan irraan qooran jechuu dhageessan moo hin dhageenye? Nagaya wanni ja'an kuni waan wanni isarra mi'aawu, wanni isarra gaarii, wanni isarra barbaachisu, ta nama hunda mata matatti irra dirqamaa, tan namni tokko kopha fiduu hin dandeenye, kan namni tokko balleessuu danda'u ammas. Nagayni tokkoo balleessa. Foon xannacha tokko dhageessanii mire, tokkumaa balleessa nagaya. Akkasii bar waan irra walii galuu qabnu, waan san keessaa nagaya san ka fidu tokkummaadha. Tokkummaa bar tokkummaa jettee yoo muhaadaraa goote, tokkummaan mallattoo warra firqaa maareeti siin jaan. Farraqame, ati uummata keessaa achi farraqame malee tokkummaa nuti jijjiiramni har'a dhufe kun jijjiirama uummata Oromoo fide, kaanis numa gargaare malee wanni inni dhufeen maaliin dhufe? Tokkummaan dhufee mi jijjiiramni kun? Osoo tokkummaan jiraachuu baatte ni dhufa? Tokkummaa jechuun dura akka shari'aa Islaamaatti ulamaan Islaamaa hogguu dubbatan, aqiidaa sahii irratti tokko ta'uu, al-wahda amrun rabbaaniyyun wal furqatu wahda hadafun shayxaaniyyun jedha. Tokko ta'uun ajaja Rabbiin itti nu ajaje, gargar babahuun ammoo kaayyoo goolii shayxaanaatii gargar babahuun. Maqsadun min maqaasidi haadha diin jee gariin, hamilummaan wannummaan diin kun namarraa barbaadu tokkummaa sani. Karaa biraatiin waa'ee tokkummaa hoggaa ibsan ulamaa'iin akki jaan: masiiru ribhi wa asraaru taqaddum, bakka itti tirfaawan, iccitii fuuldura ce'uudhaa, iccitii jijjiiramaatii jaaniin. Kanaaf tokko tahuun fariidatun shar'iyya wa daruuratun ijtimaa'iyya je gariin ulamaa'itis, dirqama shari'aan namarra goote, waan ammoo daruuraa ni beeytanii, daruuraa waan dirqamaan namni beekuu qabu jechuu. Kanaaf tokkummaa laaffistanii laalinaa. Karaan itti nagayni dhufuu danda'us tokkummaa, karaan itti jijjiiramni dhufuu danda'us tokkummaa, karaa biyyi teenya tun fuuldura ce'uu qabdus tokkummaadha. Ani waan hin ajaa'ibu, waan hin irra kutee dhuferraa, darasaa ta'ee nama mootummaan mormojuu, darasaa ta'ee nama majlisaan mormojuu, darasaa ta'ee nama sheekkotaan mormojuu, yookaa aalima ifiin je'ee, du'aata ifiin je'ee nama sheekkotaa wajjin wal mormu, sheekkota guutuu wajjin kophaa achi bahee. An hadiisa reefu asirra jaansanillee hin ja'u. Kun nama ajaa'ibsiisa. Waan akkaan nama ajaa'ibsiisaati. Silaa ka tokkummaa barsiisuu qabu isa, ka nagaya barsiisuu qabu isa, ka wal dhaga'uu barsiisuu qabu isa, ka wal kabajuu barsiisuu qabu isa, ka wal jala deemuu barsiisuu qabu isa. Oromoon hogguma humaatu keetu ejersa halaalaarra qobboo qe'eetu irra caalaa jetti. Qe'ee jira kaa. Sheekha fagootti hidhattee wajjin iccitii oofturra sheekha asiitii wajjin wal ta'uu dursa. Mootummaa yoo fudhatte immoo mootummaa godinaarra yookiin ta naannoo Oromiyaarra yookiin ta federaalaarra ka as jiru wajji walii galuutu dursa. Nama ka asii kabajeetu ka olii kabaja. Ka asitti abbaa araddaa ka ganda kanaa kan kabajne ka olii kabajuu ni taati? Walooti. Kanaaf ani wannin dubbachuu fedhu nuti rakkoo Kombolchaa tana furuudhaaf Shee Aadamii wajjin taraa sadi teenyee haasoyne. Namichaatu harree waraabessi nyaannaan chaas je'eni, chuus je'eni, chis je'eni dideetuma nyaatee jedhe. Dubbii Kombolchaa tana Shee Aadamii wajjin taraa sadi teenyee mari'anne anilleen Finfinnee dhufee jechuudha nama Finfinnee taa'u. Achi booda Ulamaa'ii Oromiyaa guutuu itti wali qabnee kunoo Sumayyaa Hoteelitti guyyaa guutuu irratti haasoyne. Achi booda mee karaa kotorbaandiitinillee mee haa laallu jennee kotorbaandiillee cabsinee osoo hayyama hin fudhatin waan godhamuu qabu hunda goone. Saniifuu ammoo wanni jennu chaas jenne, chuus jenne, chiis jenne dideetuma nyaatee jennaan nuti. Isinii galtee amma dubbiin tun? Aaqila cinuma dhawanii garsiisanii gowwaa isuma dib godhanii garsiisanii jaan. Akkas jaanii miree? Kanaaf ani haasawallee isinii dheereyse dhiifama naa godhaa isiniin jechaa Oromoon nama deegee fi nama deemee waa hubataa jetti. Biyyi biyya teenya tanarra Islaamummaaf kabajaa qabdu. Biyya ka barsiisu osoon kafalleef nama barsiisu. Ka baratuus osoon kafalleef baratu. Biyya namaatti barsiisaafis kafalanii, barataafis kafalanii namni ilmii tana jilbiibbatee barachuu dide biyya gurguddoo amma akka reefu himanii san hundatti. Ka baratuufis ni kafalan, ka barsiisuufis ni kafalan. Namni barachuu irratti isin kafalan isin keessa ni jiraa? Ka barsiisuuf kafalaniif ni jiraa? Lillaahii barsiisaniimi? Aalama addunyaa tanarraa biyyi biyya tanarra aqiidaa qabdu, irra tokkoo, irra wal dhageessu, irra wal jala deemtu addunyaa tanarraa hin jiru. Irra firaqa wanni jaan sun, garee wanni jaan sun bakki isiin hin jirre biyya tana. Amma zamanni zamana addunyaan tun ganda tokko taatee, kabala tokko taatee miidiyaan waliin nama hidhe waan ta'eef waan biyya biraatti nama wal qaqqalciisu, ta nama wal ajjeesisu, ta sadarkaa manaa fi namallee waliin gubuun nama geessitu santu biyya teenya tanatti harkifachaa deema. An wannin isinitti himu. Namni waan akkasiittiin harka keessa kaayyadha jee. Namni waan bakka biraatiin harkisee as fide jee. Gaafa wanni tun dura dhuftu osoo isin qaraatii'uu gariin keessan hin eegalle ama 18 irraa Sheekh Amiin Ibroo Rabbi umrii haa dheeressu waan jee yaa jarana jee. Qamisni biyya biraatti hodhanii fidan biyya tanatti hogguu nama kaayan takkaa namarra xiqqaataa, takkaa namarra guddataa. Waan biyya biraatii fiddanii asin nama kaayuuf yaaltan kana firraa dhiisaa. Jecha Sheekh Amiin Ibrooti. Bakki inni itti jee masgiida Awwadaay guddatti kana jee. Amata 18 dura. Wanni kun waan bakka biraatii waraabamee asi biqilchuuf yaalamu jiru. Fitnaa asi biqilchuu diddu diddee biqilti malee hanga dandeenyutti nuti duruma dhaabbanna. Ulamaan Islaamaa har'a wanni jechaa jiran tokko shi'rii baasee waan jee tajawwaltu fi tuulil ibaadi wa ardihaa وطفت بلاد الله شرقا ومغربا فلم أرك الإسلام أدعى لوحدة Walaa misla ahlihi ashadda tafarruqaa. Hiikkaan isiidhaa, aalama Rabbii kana akkattiis akkattis deemeetiin dachii Rabbii tana bahaa fi dhiyaas keessa deemee wahuma akka islaamummaa tokkumman nama yaamu addunyaa tanarraa hin agarre jeen. Akkasuma waan isin ajaa'ibsiisu faallaa kanaa Namuma akka warra Islaamaatti gargar baba'u addunyaa tanarratti hin agarre jee. Addunyaan akkasi jirti. Nuti ammoo bakka takka jirra. Waan san hanga dandeenyutti dura dhaabbannee dhaaphaa jenneeni, chaas jenneeni, chuus jenneeni duba didee nyaatu nyaata malee waan gargar nama baasu takkallee hin qeeballu. Yoo maqaa Muhammadiyyaa baafatee Quraaniyyaa firqaa jedhamtu faa dhageessanii? Dhageessanii? Quraana malee hadiisa hin beeynu warra jiru. Qur'aana jechuun sun ammoo wayii hamtuudha. Warra Qur'aanaa jechuun warra Qur'aanatti if hirkisu jechuudha. Qur'aanatti if hirkisuu namtu qabdi. Waan isaan fidanii dhufan san laallee dura dhaabbanne. Salafiyyaa warra ifiin jee biyya tanatti garee maqaa baafatee qabsoo eegalees jaldeessi xixiqqaan waa arga jedhanii dura nu bira dhufte ama diidamii arraa Dire Dhawaa dhufanii Namni akka biyyaatti dura dhaabbatee waliin mormeen tokko irraa ana. Namni akka hakamaatti akka ulamaa'iin nu jidduu seenee murtiif waamame as jira kunoo kijibaan raga fageesse jaanii Sheekh Abdulaxiif Mattaan. Warra Sheekh Aadam Tuulaatii fi Sheekh Ahmad Watar salafii mitii mazhabni isaanii ja'anii tanarra wal lollee harka kiyya kana Rabbi jazaa haa kafaluu fi ijoollumaanis shabaabummaanis gaafa san na jirti itti gadhiiseetiin ishaaraan hanga har'aarra jirti. Akkasilleen dogoggora sunilleen dogoggora haa ta'u amma ammaa dhiyoo tana tokko silkiin na bilbileeti warri jara kanaa wajji walitti hidhaa qabu Waa'ee harka saniitiif yoo nuti harka san sirraa murre naan je'e. Wallaahi harkaa miti lubbuu yoo narraa murte haqa numaan ja'an je'e. Sun ammoo dogoggoraa beekhi. Harka naman laatuun hin ta'u. Biyyi seeraan bultii miree? Kanaaf wanni sun gaafasiis dura dhaabbannee ulamaan tun salafiyyaa miti sanafiyyaadha. Tuni diin haariya fidde jettee ulamaan gaafa san jirtu itti murteessitee diddee deemtee arra geessee arras Sheekh Aadam faan aakhira umrii isaaniitti guyyaa du'uuf torbaan tokko hafellee murtii kennee deeme Sheekh Aadam Rabbi rahmata haa godhuufi arrallee wahuma sanii deemu jira. Wanni kun dogoggoraa osoo dhaabbattee irra gaariidha, osoo deemuu baattee irra gaariidha, yoommoo abbaan didee katti deemu ta'e ifumaaf itti dadhabaa. Ni fudhattanii waan kana? Waan ulamaan teenya keessa hin jirre ni fudhattanii? Waan ulamaan itti murteessite osoo agartanii jala ni deemtanii? Amma Wanni guddoon isiin itti deemu jirtu ulamaa fi ulamaa waliin dha'uudha itti haasawanii gurratti ulamaa warra kitaaba malee waan biraa waan namni itti jiru kana ni hin gaafanne bira ta'anii halkanii guyyaa dachiin rabbii firaqa taate firqaan biyya tana guutte bakka deemnu dhabne masgiida ol seennu dhabne bakka da'waatti goonu dhabne firqa akkasi dilaanii gartanii isin ja'anii ulamaa tokko tokko itti haasawanii warra fudhachiisuuf yaalii godhuu jira sanillee hanga dandeenyu dura dhaabbannaa. Kombolcha durattuu akkuma jennetti waa hunda maqaanuu kombolchaa beeki gaa. Tuunis asi kombolte hin jenne ree? Amma kombolcha irraa wanni nama gammachiisu namni kombolchaa kun hin jarjaru. Suuta adda baafata. Dargaggeessi isaalleen akka manguddooti. Manguddoon isaatis akka jaarsa umriin isaa dheeraati. Bulchinsilleen akkasi. Wanni tun gaafa achii dhaabbachuu amma bari laa xarafa ba'u jirti. Xarafa ba'u jirti gaafa isiin xarafa baate isaanumarra miitii nama biraatirra gabaabinaan wannin isin jedhu isiniin jedhu fedhu siyaasa biyya biraa as fidanii asitti aqiidaa godhuun paartii biyya biraatti mootummaan mormitu ta silxaana qabachuudhaaf maqaa baafattee achi baatu as fidanii asitti maqaatti baasuun kuni biyya teenya tanatti isin deemsisu. Biyyilleen hin fudhattu, mootummaan biyya tanaalleen hin qeebaltu, ulamaan biyya tanaalleen hin qeebaltu. Wanni kun haa dhaabbatuuyii jenna mee warri haa dhaabbatu jettan. Ayyee bareedaadha kuni. Boru ammas wanni tun itti hafuuftu hogguu ja'an qofa harkan baasinaadha. Tanaan dhaammadha. Kanaaf kombolchi wanni amma kombolcha keessa deemaa jiru waan isaan hin fakkaanne. Isteeppiin isiin irra jirtu. Gaafa duraa gaafa Shee Aadamii wajjin teenyee haasofnu Shee Hassaniis ni jira. Waan kana narra kaayanii hin qabuu hin jirtu jechuudha ture mormiin. Arra immoo gaafa nuti ziyaaraa dhayne aboo nuti jara sanii miti ee sanumaa wajjin nu jaalatanii nu dhufanii miti ee nuti immoo mee af karaa kanaanis as dhiyeenyi yoo dhufeennee karaa kotorbaandummaatiin cabsinee dhufnee kotorbaandummaa teenyallee balleessinee jirra dhiifama nu godhaa. Dhiifama nuu godhaa. Amma booda karaa barbaachisaa ta'e karaa isin itti deemtan hundatti isin wajji itti deemna. Haasawa dheeresseetiin jira dhiifama naa godhaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Akbar! Takbiir! Allahu Akbar! Hayya inshallah sheekha keenya jazaa isaanii rabbi haa kafaluufi. Haasawa hikmaa qabu nuu haasaawani umrii isaanitillee rabbi haa dheereysu. Kanatti aansuudhaan ammaas akkasuma kabajamoo sheekha keenya Sheekh Jamaal Eeguu itti aanaa gamtaa aanaa Sheekh Aliyyii Fallaanaa gama waltajjiititti isinii affeerra falyatafaddal mashkuuran wa maajuura. Allahu Akbar! Takbiir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله. وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد kabajamtoota ulamaa xullaabaa ka shabaabaa ka shamarranii ka qaama mootummaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Alhamdulillah obboleeyyan keenya baga rabbiin guyyaa har'aa guyyaa bareedaa khidmaa diin keessatti walitti nu qabe obboleeyyan keenya sheekh keenya abbaa majlisa kana barakaa umrii isaaniitti rabbi haa buusu. Majlisa isaaniittis barakaa rabbi nu haa buusu. Ilmi isaaniittis barakaa rabbi nu haa buusu. Iddoo biitii tuni dur biyya shirkiidhaan guutamte turte har'aan tana biyya tawhiidaa biyya madiinaa rasuulaa fakkaatte alayhi salaatu wassalaami isaan haa galatooman umrii isaanii rabbi haa dheereysu nulleen gaa gartanii xullaaba ilmiidhaa barattoota isaanii bakka bu'aa isaanii rabbi isin haa godhu rabbi ilmii teessan isin haa barakeessu duuba wanni guddaan har'aan tana dalagamaadhaa jiru waan biyya teenya tana keessatti hedduu khilaafa nutti tahee gufuu nutti tahee da'awaa teenyatti gufuu tahee haasawamaadhaa jira. Keessummoota keenya gaa warra dhufan gartanii galata rabbi isaanii haa galchuu warra ziyaaraa sheekh keenyaa dhufan gartanii galata isaanii jannataanis rabbi haa galchuu fi hedduu nagaa irraa haasawaadhaa jiran. Nagaa keenya keessatti hedduu gufuu nutti taate. Paartiin salafiyyaadhaa hedduu aanaa kana keessatti gufuu nutti taate. Durri aadaabni ilmiidhaa kan asirraa haasawaman sun hin qaceelle bakka san. Warri paartii salafiyyaadhaa baafate kun qaalii sheekha guddaadhaa Sheekh Aliyyii Fallaanaa bakka bu'aa Sheekh Aadam Tuulaa bakka bu'aa Sheekh Hassan Aadam Sheekh Hassan Kombolchaa isaanii jiru kana jalaa baheeti dhidhiitatee kophaatti jechi baheeti ummata kana addaan cabsee ummata dur tokkummaan isaanii yeroo dheertuu lakkaawwataadhaa turte har'aan tana addaan cabee ka deemu kana mataa walitti qabuu dadhabneeti paartii tana nurraa dhiisi jechuu sanirra jirra har'aan tana sanirra jirra obboleeyyan keenya paartiin salafiyyaadhaa tuni diinii miti aqiidaan kanuma ulamaa'onni keenya irraa haasawaadhaa jiran kana kar tokko rabbi nu haa yaasu ulamaa'ota keenya umrii rabbi nu haa dheeressu galata gaarii rabbi nu haa kafaluufi hedduu irraa haasawan ulamaa'onni keenya hedduu ibsa bal'aa nu haasawanii ammallee sheekan keenya warri hafanilleen harraa nu haasawanii ummata keenya galatoomaa jennaan sheekan keenya galata guddaa rabbi haa kafaluufi anan garumaan jaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Takbiir. Sheekkan keenya hunda isaaniitu umrii nu haa dheeressu. Ulamaa'iin warra diin barsiisu hawaasa fi dukkanarraa baasu jazaa keessan rabbummaa naa baasu faaruun teessan naaf faaruma diini isin faarsu nafeeti lubbuuni kabajaan tee kabaajuma diini siin as gahe hadiisaaf qur'aanni hojii khayrii hojjatu hawaasni faana teetu mul'ata keessaani ol si fuudhe si faaye rabbiini darajaa tee ol kaase goytaani diinii duniyaa milkaawi waliini jannatumaan Allahu Akbar! Mirqaana isinumaa deemaan inshaallah kanatti aansuudhaan eenyuun isin ol kaasame? Eh? Amma tara takka hawaasaaf hin kannaa eenyu? Mee warri ishee Maamad Toofiq jettu. Allahu Akbar! Hayyeegaa inshaallah kabajamoo sheekha keenya jaalatamaa fi kabajamaa hawaasa biyya tiyyaatiin tajaajila jee ha silaa namni asiin achi deemu malee achi as deebuu dhageessanii namni asumaan achi deemuun bishaanitti if hin fixu woomaatu asii achi jira jee inni immoo faallaa sanii godhee namni tara takka kara biyyaatti asaa deemuu jee sheeyni keenya akkam jettan. Kallattumaaniin gama isaa isin dabarsaa sheekha keenya jaalatamaa fi kabajamaa Sheekh Muhammad Tawfiiq falyatafaddal mashkuuran wa maajuura. Allahu Akbar! Takbiir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ulamaa'onni keenya, ustaazonni keenya akkasuma isiniif hedduu ulfaadhaa isinin jenna. Haasawa dheeraa hedduun qabanii akka wal ziyaarru nu kaafte, waan bareeda kaafte yaanii feedbackii yookiin deebisaa bareedaa nama hedduu irraa agarre. Wanni sun ammoo qilleensa irratti illee tasgabbii hedduu biyya hedduu keessatti illee yoo buuste, akka naannoo har'a immoo kan dhufne egaa majlisul aalaa hunda dabalannee, ulamaa hunda dabalannee as dhufne. Kanaatu ka biraarraa adda godha. Ziyaaraa keenya ka duraarraa wanni adda godhu, majlisul aalaan godinaalleen ka aanaa kanaalleen har'a nu wajji bakka kanatti argamuun ziyaaraalee keenya kaa amma dura ulamaa'ee ziyaaraa turerraa ka adda godhu. Waa hundaafuu dubbii gabaabsine, an biyya Masrii san dhugaan turu, biyya Masrii sanitti waa hedduu siniin argee, waan namni hedduu maqaa walitti hin baasu kun baay'inaan waan akka fakkeenyaaf Ikhwaanul Muslimiin jedhamu kun paartii siyaasaati. Biyya sanitti paartii aangoodhaaf qabsooytu, warra kursiidhaaf deemu, irra guddaa biyya sanitti siyaasaaf itti fayyadaman. Namni nama tokko kagartee wayirraa ofirraa sodaatan yookiin aangoo irraa ofirraa sodaatan, maqaa kana ka ikhwaan hin ta'inillee itti maxxansuu, waan akkanaa maqaa kana itti maxxansuu ni fayyadaman. Baay'inaan biyya Masrii qofallee osoo hin taane, biyyoota Arabaa kana baay'inaan wanni kuni, tanziimni kun tanziima dowlii faa jedhanii jira. Ka biyyaallee qaba, tanziima dowlii ka aalamaallee qaba, jaarmee akkasii qaba. Paartii walumaa galatti kun isiin kun akka waliigalaatti ulamaa illee isin kitaaba dubbiftanii warri beeytanii illee beeytanii, paartii yookiin jama'aa tokko, jama'aa hizbun siyaasiidha malee hizbii aqiidaati miti ikhwaana jechuun. Ikhwaana kana keessa suufii jira, ash'aarii jira, hatta kaayyoon isaanii mootummaa qabatanii biyya bulchuudha. Eega biyya gartee qabannee waan takka takka sirreeffannaa kaayyoon isaanii. Maaliif biyya wannaa kana keessatti baay'inaan nama tokko tokko kafirraa sodaatan, kafirraa shakkan, maqaa kana odoo inni ta'uu baatellee wanni itti maxxansaniif karaa kana malee namaan hedduu gammaddee jirti. Ammoo ganda keessan ka Kombolchaa kana eega nuti as ziyaarree kunne, kan ziyaaraa kotorbaandii illee warri gariin jiru san, eega nuti ziyaarree kunne booda dubbiin daranuu hammaattee jechuudhaan lamada asitti deebi'uu mudannee. Wanna kanallee kana booda wanni keessaa hoo isin dhaamu, barattoonni faa warri social media fayyadamtan, waan kana karaa social media daranuu ol deebiftanii akka dubbiin dhoogine, yoo wal dhabbiin argamtellee namni lafarratti gattaa'ee waan maalirra wal dhabne, nu hundinuu hadiisaa Quraanaan bulla, nu hundinuu hadiisaa fi Quraanaa jala hoogganamna. Yoo wal dhabbiin nu hedduu jiraatte, mee maali warri wal dhabne kun jennee yoo gatteenyee mari'anne, lafarratti wanni hin furamne takkallee nu hin jirtu. Tokkummaan nu hedduu yoo jiraatte, jaalalli nu hedduu yoo deebite, hawaasni keenya kanatti aqiidaa kanatti nu hundi ulamaa'ii jala mataa qabannee tawxiida kana yoo gartee nutis shooroon irraa eegamu baane, ammoo maqaa waan tokko tokkoof, akka reefu dubbatame, maqaa tokko tokkoof gartee ifii kopha fudhannee nama biraa faa irraa uggurree maqaa irra wal dhabuun faa waadilas akkasii bu'aallee hin qabu. Ifii yaamuunis waajiba, namni ijoolleen hin jiru. Ka ifii yaame isaa ifii yaamu immoo biyya hirmaachuun hin fedha. Waliin haasofnee mee wal dhabbiin keessan maalii yoo jenne, wanni kun waan xiqqoo deebi'uu danda'a waan ta'eef, kun warra majlisaatii fi ulamaayotaaf hin dhiisa. An dhaamsa kiyya gabaabaan kanumaa. Ulamaan hedduu irraa haasofte jirtii, kana caalaa deemuu hin barbaadu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Takbiir. Ifama, gaafii takkan qaba. Haasoma sheekaa keessaa waan hin fudhadhe jechuudha. Maali gaafiin? Waa lama. Akka amma as keessatti akka siyaasaa biyya alaatti kan itti fayyadaman Ikhwaan al-Muslimiin qofa moo salafiyyaadhaa waan jiru akka ifanuu godhuun fadha bakka takkatti tan. Hayya, inshallah gama sheekaatti hin dabarsa. Waan hin beekne irraa hin haasa'an. Waan hin beekne irraa haasa'an. Hayya, inshallah kanatti aansuudhaan Ustaad Anas Muhammadiin gama waltajjiitti isin afeeraa. Takbiirtaadhaan naaf simattan. Allahu Akbar. Takbiir. Allahu Akbar.